Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu. Arraas deebinee jirra. Akkuma beekamu aappii shabakaa bilaashaa akka ajaa'ibaatti dalagu qabadhee dhufeetiin jira. Aappiin kun waa takka itti guutuu isin hin barbaachisu. Aappii kana fayyadamuun salphaadha jechuudha. Irraa gadi hin bu'u, inni jabaadha aappiin kuni. Appilikeeshiniin isa kana haaree jechuudha aappiin kun. Warri pilaastorii keessaa gabbuufachuu barbaaddanis isa kana pilaastorii keessa seentanii maqaa isaa kana akkuma argitanitti itti barreeffattanii gabbuufachuu dandeessan. Garuu an amma telegiraama jala liinkii isaatii waliin jira waan ta'eef telegiraama jala irra isinii dhiyaata. Liinkii telegiraama FB gubbaarraan isinii kaaya jechuudha. Warri gama yuutuubiidhaa diiskiripshiinii jalaan isiniif kaaya jechuudha. Achumaan amma keessa gasseenneetuma waliin laalla. Warri yeroo telegiraama gasseentan jechuu aappiin eessa jira jettanii nama gaafattan, telegiraama keessa yeroo gasseentan liinkii tuyxanii yeroo liinkiin telegiraama isin fidde jechuudha. Kunoo akkuma argitan aappiin amma kara jalaa jira. Appilikeeshiniin kunoo isa kana. Asirraa gara pilaastoorii deemuun isin hin barbaachisu jechuudha. Yeroo takkaaf akkana irra gattu hinaan alaaxuul install asumarraa fuularratti ol baafattanii update godhattan jechuudha. Achiin booda erga fuularratti ol baafattan booda waan biroo inni takka sitti guuttan hin jirtu. Alaaxuul liinkii tanarra dhuftanii ammallee wanti deebitanii jechuudha, telegiraama keessa gad deebitanii liinkii tana dhuftanii yeroo takkaaf tuuxan dhaqee otomaatikaalii dhaqee ifiin itti gala. Achiin booda koonnaakt godhuu bichaadha. Amma waliin liinkii tanarra dhoynee waliin laala. Kunoo akkuma argitan liinkiin alaaxuul amma isa keessa na fiddee jirti jechuudha. Amma tana wanni nu hafe bakka oof taatee jirtu tana qofa on gooneeti. Kunoo aappiin akkuma argitan jechuudha alaaxuul dalagu jira. Ni argitan jeetiin yaada, appilikeeshiniin lakkoofsa hisaabuu eegalee jira, qulfii illee mataa irratti ol ba'ee jira jechuudha. Aappiin kun irraa gadi hin bu'u, aappii baay'ee jabaadha. Gabbuufadhaa, irraa fayyadamaan isiniin jedha.